Waldaan misooma Oromiyaa hojii uummatumarraa uummataatiin misoomawwan bu'uuraa hojjechuu irratti tumsaa jira. Harargee Dhihaanaa gammachiis mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Barkumee Qunneetti mana kitaabaatii fi laaboraatoorii ijaaruudhaan kitaabbanii fi meeshaalee alii barnootaa dhiyeesseetii jira. Tumsa kanatti fayyadamuudhaan qabxii gaarii galmeessuuf kan hojjetan ta'uu barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Barkumee Qunnee himaniitii jiru. Mana kitaabaa hin qabnu turre ammaan tan immoo mana kitaabaa arganne kitaaba Waldaa Misooma Oromiyaa. Nu gumaachee arkannee jira amma saniifuu gammachuu guddaa nutti dhagaame kitaaba san arkannee dubbisaa jira jechuudha. Barsoonni yeroon jirre seennee mana kitaabaa kana kitaaba waan arkanneef seennee itti fayyadamnaa jechuudha. Kanaaf kitaaba kana yoo dubbisne qabxii gaarii fiduu ni dandeenya. Waldaan Misooma Oromiyaa kitaaba kana nu gumaachee akka nuti yeroo keenya gizee barsaanii jirres gizee boqonnaatis akka nuti yeroo keenya waan hin taanetti akka hin gubne kitaaba kana yaadee. Akka kanuuf gumaachi galatoonfachuun barbaada qabxii gaarii fidee bakka waldaa odaa geeshoo jaansan akkaan deemu abdiin qaba jechuudha. Maatiin barattootaatiis deeggarsa kana gammaduudhaan tumsa waldaa misooma Oromiyaa gama hundaatiif ga'ee isaanii kan gumaachan ta'uu himaniiti jiru. Oromummaan afaan qofaanii miti hojii akkanaa kan hojjetan Oromummaan. Nuti hojjetaan hundi keenyaa'u buusii nurraa eeggamu. Dirqama lammummaa keenyaa bahuu qabna. Barsiisaa Abdulaakim Hassan du'ee mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Barkumee Qunneeti. Tumsi gama kanaan nu taasifame milkaa'ina hojii keenyaatiif ga'een qabu guddaadha jaan. Laaboraatoorii ijaaruurraa achi keessattis keemikaala dhiyeessuun saniin dabalatatti mana kitaabaa kanas deeggarsuma Waldaa Misooma Oromiyaatiin ijaarame. Kitaaballee itti fidanii milkaa'ina hojii keenyaatiif haala nu bira dhaabbachuu jiran. Bulchaatti aanaa naannaa gammachiisa obbo Hamid Ibrahim Waldaa Misooma Oromiyaa waliin tumsa gama hundaatiin hojii uummata hirmaachiseetu hojjetamaa jaan. Waldaa Misooma Oromiyaa cimsuun deeggaruun. Utubuun ga'ee hunda keenyaa ta'uu qabu. Itti aanaatti gaafatamaan waajjira barnootaa godina Harargee Dhihaa obbo Zarihuun Ijjataa Waldaa Misooma Oromiyaa hojii baruu barsiisuudhaatiif tumsi sadarkaa hundattuu taasisaadhaa jiru milkaa'ina hojii keenyaatiif ga'een qabu guddaadha. Barattootaa fi kutaaleen hawaasaa hundinuu tumsi kun fufinsa akka qabaatu hojii Waldaa Misooma Oromiyaa deeggaruu itti hafufanii barattoonni deeggarsa kana argatanis tumsa kanaan qabxii gaarii galmeessuudhaaf tattaafachuudha qabanii jiran. Kun waan baay'ee jajjabeeffamuu qabu. Barattoonni keenya immoo isa kana dubbisanii. Barnoota isaaniitti jajjaboo ta'anii qabxii olaanaa akka galmeessan abdii qabna. Itti gaafatamaan Waldaa Misooma Oromiyaa deemee Harargee Dhihaa obbo Maandaafuroo Gadaam hundinuu milkaa'ina hojii Waldaa Misooma Oromiyaatiif tumsinaan rakkoolee sadarkaan jiran nutummaan furachuu dandeenya jedhan. Waldaa Misooma Oromiyaa cinaa uummanni Oromoo uummanni godina Harargee Dhihaa hundi xiqqaa guddaa lammiin hundi yoo cinaa dhaabbate rakkoo baay'ee akka godina kanaatti jiru hiikkachuu dandeenya.